Haacaaluu ajjeesanii Jawar Muhammad hidhuun qabsoo keenya maysuun qabu xiqqomallee daandii irraa. Inumaa cimsuu qabna daran ka duraanii irraa. Yoo duune jannata Rabbii seenna niyyadhaa qalbii irraa. Jiraannaan jiraachuudha bilisummaan dachee irraa. Haga yoom diinni nu bulchamu ka nutti micciira. Dhiira dhiisii dubartiin keenya meeshaa hiikatte diinarraa. Jannata Rabbii yaadannaan maal goota dunyaa irraa. Falmadhu aangoo har'aa boruu si harka jira. Jajjabaadhu yaa dhiira tokkummaan cimsi dallaa. Dhugaa barbaanna callaa. Yaa Rabbi mee dubbadhu dhugaa ummata bal'aa. Bu'aa siyaasaa shiraa waliin nu diree jallaan. Dhugaa barbaanna callaa. Eehee Oromiyaa tiyya yaa biyya Oromoota Baalee fi Arsii irraa miliyeenaan qabda goota Ummata Wallaggaa irraa miliyeenaan qabda goota Shawaa Harargee irraa miliyeenaan qabda goota Booranaaf Gujii irraa miliyeenaan qabda goota Walloo fi Karrayyuu irraa miliyeenaan qabda goota Jimma Abbaa Jifaar irraa miliyeena qabda goota Iluu Abbaa Boor irraa miliyeena qabda goota Ummata Sidaamaa irraa miliyeena qabda goota Kophaa keettu uf geetta maal alagaa irraa goota qe'ee keetti si mooye alagaan maaf si barooda qabeenya abbaa keetii dhuunfatee ka fedhe maaf si qooda maana kan kee keessatti si moohe ati maaf dhaabatta boodaan alagaan si fakkaate firfirsee maaf si qooda sobee mataa isin keessaa ciree boru maaliin sochootaan gateettii qofa deebisee irra kaayuu farqoota. Waggaa dhibbaaf akka ol nun jenne nu godhuudha kaayoon nafxanyoota. Akka Fir'aawnaa dhiira fixanii hambisuuf dubartoota. Ilma abbaa gadaatu biyya bulchaa jira jedha gariin gowwoota. Warri akka Oromoon itti cabxe seenaan beene dhalootaan. Ummanni waa baratee gahumsa hin qabne barnootaan. Eehee bordoo nafxanyaa ta'ee nu fixe aqliin bal'aan. Dhugaa barbaanna callaa. Garaan duyda ta'eefi duyda ta'eef garaani harree ka dhufe hunduu yaabbatu ta dhaabattu raraani qaayidaa hayawaanaati waan barsiisu seenaani dayyuusa Rabbi jibbee haqa ta'aaf azaamni Rabbiin isaan haa baaru haa diigamu alaamanni isaani sodaattuu garaa timaa timaa garaan isii bishaani Mootii samii caalaa sodaatti nama garaa fincaanii kaleessas kanaan nurra ture mootummaan gabroomsaanii kaleessumaa dheengadda gaaf wayyaanee wal falminu sanii jarri kun jara wajjiin nu dhaadatan gabbayanii nama keenna meeqaatam ajjeesan harka isaaniin akkasumattu osoo falmanni kufe sirni nyaataanii. Ee quufaa fokkotee wayya ariitiif eelee wayya akkuma jedhan sanii haga yerootiif jedhamee itti kenname amaanaani booroo keessa kaayannee ufee hagicha rafnaani isa kalee nu godhan dhiifamaan bira tarraani shororkeessaan nu jedhanii dhiifama nu gaafannaani sanirra isinii tarree nu deebi'uu baannaani jenneen isin horii yaabbiiti homaa gaafii hin qabdanii hujiin keessan ka ammaa achiitu isin ibsa eenyuun akka taatanii Amma gaafii ummata Oromoo deebisaa taayitaa irra baatanii osomaa jennu harriin teenna faxooranii nu gaddachaasanii kama saggaartu agarree yaabbatee nafxanyaanii warri Minilik Haacaaluu Finfinnetti ajjeesanii Oromootu ajjeese jedhaa yookaan hin argattan jennaanii dokumantarii sobaa walitti qindeessanii maqaa Oromoo waggaa dhibbaaf hin qabne nurratti barreessanii. Adaanech Abeebeetti kennanii gabaasa godhi jedhanii nadhittii abaaramtuu akka Minilik sanii Waaqni Oromoon qabu ka guyyaa kaasuni gurra isiillee qabee arraba zulmii sanis waan namtichi duubarraa itti himu dhagayuu dadhabnaani namticha tokkicharra deebitee maqaa meeqaan waamnaani Dhugaatu imimmaan boohe ilmoo waaqaa gaafsanii guyyaa naqaani dhufaa jaalatammoo jibbanii gaafa kolfitu dhufa fuullarra imimmaanii Rabbiin imimmaan nurraa haqa hin dhufti bilisummaanii wareegama kaffalutu nurraa eegama tokkummaanii ka du'e gara jannataa deemu shahiidummaanii mammaata duuna damii dhiiga ormummaanii qe'ee ufii irratti kormummaan abbaan malaa dhugaa barbaanne callaa. Yaa Rabbi mee dubbadhu dhugaa ummata bal'aa bu'aa siyaasaa shiraa waliin nu diree jallaan dhugaa barbaanna callaa. Yaa Rabbi mee dubbadhu dhugaa ummata bal'aa bu'aa siyaasaa shiraa waliin nu diree jallaan dhugaa barbaanna callaa. Callaa.